بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وعلمنا القرآن خير الكلام وجعله نورا وحياة للقلوب وشفاء لما في الصدور. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما إن شاء الله وانت إيغانا أرأى وليادة تشيفنو آيات إيغانا أما اللي نججب yoo eegana ummata kuffaaraatiin wal gayne. Aayaanni garuu sababaa qabdi. Zabana eegana ammallee gizee sahaabaan keenna ummata kuffaaraatiin wal qunnamu, Rabbiin eeganaa hin sodaatina jedhu, waa heddu dubbatti jechuun ammallee waliin dhabina jettu. Aayaata san akkuma san eegana waan zabana keenna kanallee deemaa jiru nu jajjabeessiti irratti jedheetiin yaada jechu. Maaliif jennaan, inni miidhamaa jirra, haqa keennatu miidhamaa jira jechu. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? A'uudhu billahi mina shaytaani rajiim. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا، إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. رب سبحانه وتعالى كان دبت yaa eeganaa warra na dhugoomsitan, warra eeganaa natti amantan, warra eeganaa Rabbiin keenna nuu tumsa, eega ummata kuffaaraallee namarra oolcheetiin jedhe, eeganaa eega mu'uminni miidhameetiin jedhe, akka miidhameen hin hafu. Yoo zaalimman eeganaa islaama miite, yoo eeganaa ammallee zulmiin lafa namarraa guuratte, akkuma ammatti jirru kana jechu, akkasitti eeganaa hafani, Rabbiin keenna nuu tumsa guyyuma tokko jedhee, waa kullii keessatti natti amanee na dhugoomseetiin jedhe. Idaa laqiitum, yoo wal gaytan, yoo wal qonnomtan lolaaf jam'aa kuffaaraatiin, ititaa jedha Rabbiin. Ititaa, ragga'aa gadi jedha, jalaan dheessina, jala gadi dhaabadhaa jedha. Maaliif jennaan, yoo jalaa dheessaniitiin jedhan, kuffaar nama faanaa fiiddi, namarraa hin dhaabattu. Yoo eeganaa gadi dhaabatanii ummanni kun jajjabaadha jedhan, ni sodaatan jechu. Yoggii isaanii wal qunnamtanii wal geettaniitiin jettan, wazkurullaha, Rabbiin zakkara, Rabbiin yaadadha. Ka Quraana qumaa qabdu Quraana qare kun eeganaa subhaanallah walhamdulillah jedhe, Rabbiin zakkar kasiira hedduu. Maaliif yoo akkasin Rabbiin zakkaran, la'allakum tuflihuun, haqiiqa isin eegana ammallee milkaahuun jedha Rabbiin. Aayaata kana yoo irraa fudhanneetiin jenne, akkaataa amma itti jirru jechu, ummata keenya nu silaa biyyoota alaa jirra, ka eeganaa rakkinna guddaa keessa jiru, ka ajjeefamaatiin jiru ummata keenya. Aayaanni tun yoo eeganaa laalleetiin jenne, ummanni keenya jechuu irra guddinnoonti amma dhumataa jiruuf, yoo hiriira baan ummanni eeganaa mujrimaa meeshaa ibidda qabattee itti qajeelte, yoo isaan eeganaa jalaa fiigan faanaa deemanii nama garii keessaa ajjeesa, akkanatti ummata eegana lafarraa guurataa jiran jechu. Wanti eegana ummanni keenna bakka mara akkana gayyaa'eef, lafa teenna akka nurraa fudhan, akka eeganaa ummanni biraa ittiin fayyadamne, nagahaan jiraanna, lola hin barbaannu, lafuma keenna barbaanna jechaaf dhumataa jiran, haquma ofii irra dhumataa jiran jechu. Lafa namaa hin barbaanne, lafuma isaanii irra dhumaa jiran jechu. Kanaafu yoo eeganaa hiriira baatan jechu, gizee asiin dura yaadattanii, gizee ummanni hiriira bahe, ummata eeganaa ammallee kanneen ka ibidda baadhatee deemu makiinaa meeqaan itti gaggaragalchanii, ummanni jalaa siiquu didee dhisee dhaabatee, waan godhan dhabanii irraa deebi'an. Maaliif yoo ummanni akka jiru sabatee walii galee gad dhaabateetiin jedhe, waraanni ummata kana fixu itti dhiisa. Yoo eeganaa takkaa lama jalaa fiiddee hoo, qawwee ol qabaa dhukaasaa, kaan ajjeessaa, kaan tumaa hidha guuraa akkana. Kanaaf yoo eeganaa hiriira bahu, walii galanii sabatanii jala gad dhaabatu. Akkasitti hiriira yoo deeman homaa godhuu hin danda'an. Walii galte kawaa kulli eeganaa garagalchuu danda'u. Kanaaf Rabbiin ayaanni dhufaa jirti sunillee insha Allah. Yoo akkasitti ol qunnamtaniitiin jettan, jalaa hin fiiginaa, gadi dhaabadhaa jechuu bar. Raggaa maaliif dachii teessa irra du'aa jirtan? Dachii hambaa irratti du'aan jirtan jechuu. Ayata kanarraa hoo fudhanne kanarraa fudhannee uf jajjabeessuu qabna jechu. Ammallee waatu jira. Rabbiin keenya waa jala buuse. Wa axii'u Allaha wa rasuulahu. Rabbiif rasuula ee jedha. Qaalii isaanii hin didina. Waa isaan jedhan qabadha. Walaa tanaaza'u wal hin dhabina. Ka eeganaa bilisummaan oorge maali beektani hagadha. Walii galuu dhabuu keenna. Wal dhabuu keenna. Yoo xiqqoo isii bilisummaan hafuurri isii xiqqoo isii as garagale. Yoo bilisoomne jedhee namni xiqqoo isii goore. Walitti garagalle anillee addatti biyya bulcha jedha. Kunillee anillee adda biyya bulcha jedha. Oromummaan lama asii wal dhabdee bakka lama sadii afurii qoodamte walii galuu dhabde. Diinni achi keessa seene kun akkana gangalchaara subhaanallah. Osoo walii galanii wal dhabuu baatani. Bar tiisisaaf kinniisa misaala godhee rasuuli salawaatullahi salaamu rabbi alayhi. Fakkeenyi mu'minaa akka kinniisaati. Fakkeenyi kuffaaraa hoo akka tiisisaati. Tiisifni yoo bakka takka wali qabate waa irratti wali qabateetiin jedhe yoo asii itti qajeelan zii jedheetiin wanti inni irra qabate sun qullaa hafa jechuudha. Uummanni keenyallee yoo akkasitti Oromoo keessattuu yoo eegana waan tokko silaa harkatti deeffatuu gahan ufumaa wali garagalteetiin wal fixxee waan sa irraa dii jette eega sanii ka waan sa fuudhu maali kuffaara ummata mujrimaati ka eegana dhiiga ilma Oromoo ka akkana dhangalaasaa jiru kana jechu akkas kinniisni hoo dhaqan nama idda nama waraana qaayidaan isaanii akka qaayidaa ummata mu'uminaati walii galte kanaaf Rabbiin dubbatee maal jedha wali hin dhabinaa jedha mu'umintootaan Rabbiinillee ishi jedha qur'aana jala deemaa jechu hadiisallee jala deema eegasi wal hin dhabinaa walii gala yoo walii gala alaa galan yoo waliin galle aluma keessa badan muka keessatti badde akkuma taate taate achuma kaan bineessan nyaata kaan leencatuu nyaata akkana jiruu ilma namaa osoo walii gallee jechuudha silaa lafattiillee fudhatuu dandeenya walii galiinsa dhabuu keennaaf akkanatti diinni ummata keenya dhiiga akka bishaanii lafa dhangalaasaara jechuudha. Kanaaf mee aayaata rabbii kana ilaala subhaanahu wa ta'ala waan rabbiin keenya dubbatu. Osoo eeganaa sababaa qabduu aayaanni mee ka amma zaman ammaa kana waa waliin jiru zaman ammaa kana ammee walitti qabii ilaali. Osoo walii galee ummanni waa takka irra gahuu danda'a. Yoo walii hin gallee maali ree? Homa takka hin jiran. Kanaaf Rabbiin maal jedha? Walaa tanaaza'u. Wal hin dhabinaa jedha Rabbiin. Eegana yoo wal dhabdaniitiin jettan sababaa saniin fatafshaluu liliiloomtan jedha. Hin sodaattan jedha. Namni yoo eegana ammallee dura walii galee afaan keessa wal dhabeetiin jedha baluu illee wal dhabne kaaniin illee wal dhabne mo'atuu hin dandeenyu nu mo'an jedha. Kanaafoo yoo wal dhabdaniitiin jettan watadhaba riixukum jabeenna keessantu deema jedha Rabbiin. Jabeenna qara tokko taataniiti ol kaatanii jettan santu isin jalaa deema maaliif wal dhabdan kaa gara gara qoodamtani jedha Rabbiin mu'mintootaan. Mee aayaata kana Rabbiin osoo mu'mintoota dubbatu mee gara ummata Oromooti as deebisaa gara keennan mee as deebisaa mee laala. Yoo eeganaa walii galeetiin jedhe ummanni kun walillee hin dhabu jabeenni isaaniillee gara gara faca'u jabeenni illee walitti jira haalli isaaniillee yaadni isaaniillee walitti jira bakka takka gahuu danda'an jechu. Yookaan hoo gahuu hin danda'an jabeenni eeganaa isin irraa deema jedha Rabbii wasbiruu obsa hin jarjarina wal dhagaha wal jala deema inna allaha ma'a saabiriin rabbi an warra obsu wajjiin jiraa jedha mee aayaata tana keessa gadi ilaala subhaanahu wa ta'ala osoma eegana zabana jihaada eegana rasuulli keenya salawaatullahi salaamu rabbi alayhi mu'mintoota san jajjabeessuuf jedheetiin aayata kana buuse sababaa qabdi aayaanni osoo eegana ammallee oromoo buute jechoo hin ta'in wal bira qabaa mee ilaala aayaata kana subhaanahu wa ta'ala akka itti walii gale argitanii osoo eeganaa walii galeetiin jedhe ummanni kamiyyuu osoo walii galeetiin jedhe waa irra gahuu danda'a jechu amma maal taanere ni bitamne warruma eeganaa garii nama sheekaa jedhan bitanii ummata islaamaa sheeka daa'ii munaafiqa jedhee arrabsaa jira mallaqa nyaate rabbi subhaanahu wa ta'ala waa kulliyyuu dubbatee lafa kaa'e zabana kanaa miti zabana rasuulaayyuu ummata eeganaa mu'minaa namni eeganaa rasuula qabee fide hagan argata hin jenne ajjeesuuf kun wama dura jiru haarayaa miti amma ummata keenniin warra toohidaa warra sheekkolee qabaa fida jedhanii homatti jiru rabbi maal jedhee dubbate quraana keessatti. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. رب سبحانه وتعالى لهم كايك Isaan warra eeganaa haqa dhoysan osoma argan haqa dhoysaniitiin je'an ka eeganaa mallaqa nyaatanii lubbuma ofii tanaaf jedhanii jiraatuuf jedhanii ummatuma waliin jira jedhe mallaqa nyaate islaama ajjeesuuf islaama busheessuuf arrabsuuf jiruu duniyaa tana filate. Laa ciisha illaa ciishu al-aakiraa jedhe rasuuli salawaatullah salaam. Rabbi jiruun addunyaatu waa takka illee hin taane jedhe jiruu aakiraa malee. Alfitnatu ummatii almaalu jedhe. Ammallee mokkortiin fitnaan eeganaa ummata tiyyaa duniyaa jedhe. Duniyaa tana fitnaa isii jala deeme haqa dhosseetiin jedhe. Ummanni sunniin, ummanni kaafiraa sunniin, yunfiquuna ni kennatan, amwaalahum horii isaanii ni kennatan jedha Rabbiin. Maaliif? Liyasuddu an sabiilillaahi, karaa Rabbii irraa nama deebisuuf, karaa Rabbii irraa nama deebisuuf jedhe. Fasayunfiquunahaa wilii kennatan jedhe Rabbiin. Ganaa kennatan jedhe. Yoom dhaaban? Haga ilaa yoomiddiini ima kennatan jedhe. Maaliif? Ummata eeganaa ammallee islaamaa kana akka ajjeesanii mallaqa kennaniifi gara biraati itti gara galchuuf siyaasaa adda addaatiin haga har'aa ittiin jiranii. Subhaanahu wa ta'ala ittiin jiranii. Sheekkolee teenniin dugda duubaan warruma sheeka jedhan yookiin warruma isaa itti bitanii, aanama isaa itti bitanii, sheeka sheeka bitaan jirani. Ganaa wilii baasan jedhe. Thumma takuunu alayhim hasaratan, eegasii sheenaa isaa irratti taati jedhe. Sheenaa akkamitti taati jennaaniin, nama tokko mallaqa kennanii fi ebaluu kana qabe yoo jedhaniin hin ajjeesaaf dhaqee, hin bitaaf dhaqee, tawfiitiifuu nafsee dhabee isallee ajjeesan. Yoo isa ajjeesan duniyaa ofiillee dhaban. Osoo duraa kennuu baannee jedhaniitiin nadaman. Hin ajjeese kaa, hin ajjeesaaf ajjeefame jechuudha. Rabbi irra oolcheetiin. Wamakaruu wamakara Allahu wallaahu khayrul maakiriin. Isaan ni malan sharrii isaanii, Rabbiin illee itti male subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin eeganaa caalaa warra eeganaa nama namatti waa maluu irra Rabbii kennatu irra caala itti male. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. In tansurullaha yansurukum, yoo naa tumsitan isinii tumsa jedha Rabbiin. Nama eeganaa Rabbii isaa tumseetiin jedhe namni eeganaa isa diqqeessu hin jiru subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin anaaf eeganaa rasuula kiyyatu hinjifatan jenne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala la aglibanna ana wa rusuli, anaaf eeganaa rasuula kiyyatu hinjifata mu'mintoonni hin jenne. Kanaaf amriin tama Rabbiittu irra oola jechu. Eegasii subhaanahu wa ta'ala thumma takuunu alayhim hasaratan thumma yuglabuun, eegasii ni hinjifaman jedhu. Hin hinjifataman jechu, uguruu hin gahan jechu. Maaliif? Isaan diinii keenna dhaamsuu barbaadan. Rabbiin yutimmiruu ani eeganaa ni guuta jee Rabbiin ifaa kiyya dhaamsuu hin danda'an. Isaan waa baay'ee itti yaadanii mee diinii keenya kana dhaamsuu. Rabbiin garuu hin danda'an jedhe. Rabbii anumatu isa buuse, diinii kan anuma isa tiffata jedhe Rabbiin. Hin dandeettu gara diiniiti as deemtee jennaaniin. Walladiina kafaruu, isaan warri eegana haqa dhossaniitiin jedhan gara jahannamiititti kaafaman guyyaa qiyaamaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayaata kana irraa as deebinee yoo fudhanne ka eeganaa zabana keennaa kanatti walin laalle jechu. Isaannan eeganaa amma kafaran jechuun isaannan osoo argan lafti tun ta Oromoo ta'uu, haqa Oromoo ta'uu osoo beekan, ufumaa Oromoon bitamte, ufumaa waliin bitamte, obboleessa obboleessatti bitame, ammallee mallaqa hin dhaabne, gammaallee ittuma kennaa jiran, mallaqa nyaatanii eegasii bitamanii. Yoo asiin eeganaa ummanni kuwwan kaa eeganaa lafa keennaaf ni dhaabanna hin dhaabanna jedhu, kun garaa jalaan bitame bitame imaa as dhiisi biyyoota alaati bitanii bakka maratti mallaqa gajjissani gufuu itti ta'anii. Mee eessaan haa shosh'an? Eessaan dachii ofii haa deeffatan? Lafuma ofii, haquma ofii irratti du'aa jiran, lafaaf lafee ofii irratti du'aa jiran jechu. Zulmii akkanatti. Kanaaf osoo walii galan walii galuu dhabdee akkanatti biyya bitatte. Fasayunfiquunahaa ganaa eeganaa wilii baasan jedhe. Ummanni kuffaaraa waa dhaabate, ammallee waa garaa murate ima mallaqa garaa jalaan kennaatiin jira. Gariin mallaqa san fudhateeyyuu as gara galeetiin Oromoo waliin dhaabataatiin jira. Osoo duraa kennuufii baanne ani nama san soqanii hidhaa jiran. Amma imaa gara eeganaa ammallee sheekkoleetitti ce'e jechu amriin. Gara sheekkolee ce'ee jennaaniin kun Rabbiin wal lole jechu. Kun akka Oromoo dachii Oromoo Oromiyaa maalii miti kun diiniin dhaabateetiin jennaaniin diiniin ka nama maraati. Ka eeganaa gurraachaa diimaa daalacha maaliin jedhu diiniin addunyaa tana kulliiti jechu. Namni laa ilaaha illallah jedhe yoo dhugaa amaneetiin jedhe Rabbii isaatiif diiniin dhufnaaniin jihaanni ni dhufa jechu dachituu bada. Diiniin ka amba maraati. Lafti ka eegana ammallee Oromoon lafa adda qaba. Ummanni biraallee adda qaba ka akka Su'uudii ta'e ka biyyoota adda addaatu adda qaban jechu. Qabeenyi adda diiniin walitti. Kanaaf ibaadallah walii gala. Yaa ummata keenya walii gala. Uma ta'ellee yoo ta'e waa kullii irratti yoo walii galaniitiin jedhan wanti martuu laaftuudha. Yoo walii galuu baataniitiin jedhan wama eeganaa ammallee keennuma keenna bitaniitiin jedhan gufuu nutti ta'e uguruu gahuu hin dand'an. Yaa warra Rabbii kee sodaattu yaa ilma Oromoo ka bitamte ka mallaqaaf jettee saba kee gurguratte abbaaf haatee gurguratte obboleessa keetiif obboleetti ilma kee gurguratte sodaadhu Rabbii kee as deebi gara Oromoo gara eeganaa ummata keetii saba keetii as deebi dhiiga jissaa jiran sodaadhu Rabbiin guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamtaa beeki mallaqa san nyaattee sababaa saniin ummata keenna bittee xoqqomtee hidha guurtee yoo du'eetiin jedhe guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafataa beeki sababaa keetiin qabame sababaa keetiin du'e namni kun ka du'e osoma beektu itti deem kanaafu tooybadhuu gara Rabbii keetii as deebi tokko ta'aa dhaabadhaa gadi eegasii walii galaa waliin dhabina yoo walii galtaniitiin jettan injifannoon ni dhufa achiin gara kaan yoo walii galuu baatan sababaa saniin luyna ta'an humna hin qabnu jedhanii uf sodaachisanii uguruu gahuu hin danda'an yoggii san ni caban Rabbi kana maraa nuu haa didu Rabbiin biyya teennallee biyya nagahaa haa godhu mootii eegana aadila mootii eegana haqaa ka eegana ammallee ummanni kun ummata kaafiraati ummanni kun ka mu'uminaati jedheetiin addaan hin foone garuu yaanni keenna silaa mootii haqaa ka islaamaa jenna Rabbi ni danda'a sanuu nuu haa dhaabu haa ta'u walaa sil ka eegana nama addaan hin qoonne ka eegana nama maraan dalagadhaa jedhu ka eegana ka masaajida gubu hidhatti dabarsu ka eegana ammallee waa takka hin balleessine ufirraa nagaan jiraadha biyya keessan keessatti jedhu ka eeganaa diinii keennallee nu eegu ka laafaaf eeganaa jabaa keennallee haqa isaanii wal qixxeessee eegu ka eeganaa gubboo naa baddu akka gubboo hin nyaanne ummata kiyyarraa jedhu haqa akkasii mootii akkasii ka haqaa Rabbiin nuu haa fidu ibaadallah mootii zaalima ka nama miidhu san itti kadhatanii yookiin shari'amama jiraati bitamteetiin ummanni gariin hadiisa qara'aa qur'aana qara'aa ummata islaama sheeka islaama sheeka tawxiida munaafiqa jedhu san insha allahu sanillee mee uf duratti irraa dubbadha Rabbi iimaana nuu haa kennu taqwaa nuu haa kennu ibaadallahi jajjabaadha bakka maraa du'aa'ii kadhadha Rabbiin eeganaa zaalima kana Rabbi nurraa haa fuudhu Rabbi eeganaa ka isa caalu Rabbiin bootaa nu haa buusu jechuudha ka eeganaa haqa ummataa eegu ka haqa Rabbiillee eegu Rabbiin bakka san nu haa dhaabu Rabbi eeganaa ummata keenna ka eeganaa akkana dhiinni isaanii ganamaa galgala dhangala'u kan ka eegana hayxi isaanii dhokatte kana Rabbii haqa keennallee ifa nuu haa baasu Rabbi nuu haa tumsu ibaadallahi kadhadhaa du'aa'ii insha Allahu ummanni eeganaa biyyoota adda addaa teettee mallaqa nyaattee ummata gurgurattu Rabbii kee sodaadhu saba kee hin gurguratin Rabbiin illee sin dhiisu eeganaa sabni hayxi eeganaa ummataa ka walitti qabdu sunillee eeganaa sin dhiisu gara maraatu ati abaarsa Rabbii keessa jirta abaarsa eeganaa maleekaa ka kulliittu sirra jira jechu kanaafuu tooybadhu gara Rabbii keetii deebi'ii wabillaahi toofiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu walii daddabarsaa jazaakumullahu khayran.